Shama kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya sabboontoota ilmaan Oromoo bakkuma jirtanitti nageenyi Rabbii isiniif haa jiraatu isiniin jecha. Egaa ilmaan Oromoo roorroon hammaattee waan jirtuuf bakkuma jirtanitti of eeggannaa cimaa akka gootan dhaamsa isiniif dabarsuu barbaanna. Egaa isiniin jenna namni koo. Anjalleessa jaallu yaa goota koo. Obboleessa booyyee yaa goota koo. Andabeessa jaallu yaa goota koo. Obboleessa koollee yaa goota koo. Yaa Allah yaa tulee yaa goota koo. Jamal Kaasibisaa yaa goota koo. Tollee amboo dhufuu yaa goota koo. Eenyuma doorsisaa yaa goota koo. Dagabaa